يا الله التهانسي كوفا موتين خلق كوني إسلام ماني فبانا وأقرسيس نصر الدين يا الله التهانسي كوفا موتين خلق كوني إسلام ماني فبانا وأقرسيس نصر الدين الحمد لله يا ربي موتي جاقاري الصلاة والسلام على خير البشر والي وصابي والتابي الأخيار كراها كيف كهرتي مان النجاري سنة نبي كثير ردمه نقرقاري قلبي كنيان طهاري أكا خدم نديني إسلام ماني فبانا وأقرسي نسيديني Tokkicha kan kee qabna rakkoo waan itti mannu maalillee sitti manne takkaase biraan dhabnu amma sunti nu keessaa guddifnee si kadhannu taqwaadhaa fi himanii taphaa takka argannu akka khayrii hojjenne bor fuula kee dhaabbannu akka akhiraatti hin gammannu yaa Allah yaa Rahmaani islaamummaani fabaanaan nu agarsiis nasridiini. Gufuuf gufaata diiniyaatti nu jalaa kaase qalbii keenya dheebotaa imaaniin nu obaase nafsiyyaaf ibliisatu nutti ta'e waswaase karaa feete nu oofte nu taasifte gowwaase nu qabee nurraa qabee nurraa dochi bowwaase nuti hin qabnu kuwaase kan ittiin of eenyuuni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Yaa hilaa isi malee qabnu waan itti hirkannu hajaan keenya baay'eedha kan sirka barbaaddannu dawaa dhukkuba keenya sirka malee hin argannu qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu yooti nu jalaa diddee meessa keenya dhaynu. Garatti deebinu qabnu nu da'ifa miskiini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise nasridiini. يا الله ونسيت تهنجر جبنيا يا رحمن في تنوباس يا دامر أدكنيا كلمان كهول تود الرجال نجا كنيا أفرماتا وهنداتي كولين كبكا كنيان نصر دين إسلاماتي بداندي سوكتا تنيا نصر ناركا كجرا سبب بكان كنيان qulqulloofnaan keessi keenya aqiidaan qajeellaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa sidiini. Kunoo waan qawlii isaatiin himamee lafa jiru rabbiin abadan qawmii tokkorraa waan jijjiiru qur'aanaan nu dubbate inna allaha laa yughayyiru hamma naamuu nafsi isaa irratti jijjiiru nu toofitti jallannaa maalillee nuun diriiru. Kana hubannee hoof jijjiiruun dirqama yaa ikhwaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Maanaan of jijjiiruudha bal'aadha yeroo laallu mataa mataarraa qofa walii himu hayaallu tokkichummaa rabbi irratti dura haa walii gallu hojii diinii duniyaa ergamaa isaa halaallu amri isaa jala deemne akka waan gaarii dhaallu. Ija islaamaatiin alaallu yoos nu tolte hayaanne nu agarsiis nasridiini. لك الحمد والشكر قالت ربي كينيا اتق الله حيثما كنت أمس نبي كينيا أمنت إسلاما جتشون برمنتي جرينيا أكن تلشي ددقلشي كجلجو على كينيا ربي وجني نقاتا ودكيسي كينيا نتكستانا نسرين نتاهو فكينيا نما فتانو فكينيا eegganne hamri diini nu agarsiis nasri diini. Yaa namticha amantee jirtu Khaaliqa jabaa bakka kamuu jiraadhu diineen si teessuu qaba nama islaamummaan bareeche ragaan si ta'uu qaba nama haala gaaroomu nama jibbuu dadhaba kun mataan isaa dahwaadha yoo of eegde adaba waliif obsaa sabaraa nafsee irra ejjennee qaba. Diiniin nu maalee maal qaba namatti hin jiraatuuni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Yaa Rabbati nuu kenni akhlaaqaa fi sabaata maal lamne maaluu qabna diinii kana qabaata amri rabbiif rasuula qalbii keenyatti baata yaa bareedina islaamaa yoom nurratti fabaata namu akka kee dhiise akka ofiitiin jiraata yaa qawlee rabbii gaarii kun akka fedhe taata. Yoomsiif ajaajamna laata ati galma geenyaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Akkuma arkaana islaamaa millaa nabiyyi ilaallu jireenyi keenya kulli islaamaa nama daallu. Hammaachuurraa fagaachuu wallaalaa nu wallaalu akhlaaqni keenya ilma namaatiin walii galu bareedinni islaamaa numarratti fagalu namaadhaaf abbaatii qabee ilmaan namaatii tolu qawliin ergamaa rabbii hojiirra nuuf oolu. Rabbiin nu milkeessuun oolu amri isaatiin bullaanii nu agarsiis nasridiini. Bareedinni islaamaa manarraa gad-jalqaba dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin dhaammadhuun qaba dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa yaa shabaaba hamma fedhe jiraattu addunyaan kun gabaaba wanti ijaaramee jiru hundisaa hulaa qaba hulaa jennata keetiitti jabeeffadhu haadhaaf abbaa shirkitaansee waan jaraa jabeesse rabbiin jaban. خدمدو بوا قبا فائدہ دنیا دینی اسلام مانی فبانا نو agarsiisa sidini maatiin gariin ilmaan fi yaade arguu maraata gariin dhiyeenya taa'ee dhaqee ilaalu irraanfata keessatti zabanammaa ilmaan biyyaa fagaata dafee of duuba yaadatu jireenyaaf tattaafata. Jiruun addunyaan guutuu eessaachi tarkaanfata garaa waa dhale meeqate mimmaan lolaafata meeqatu akhiraa deeme ilmaan yaada gubata waa herganii gargaaru qofa gargaarsa seeta. Ijaan si laaluuf dheebotaan haadhaaf abbaan keessanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Rabbiin waan akki jara akkas jabeesseef qaba keessatti gaafa jarri humni jaraa dadhaba al tokko sirkaa baanaan argiteen bituu qaba ati baati baallamtaa namni guyyaaf wallaba qabaattus dhabdus dhaqee ilaalladhu bu'aa qaba gariin itti jallatee itti hojjeta waan daba. Dhalateerraa guddate argaa jaraa dadhaba kaafiralleetu ta'an haqqeen jaraa jajjaba hamma amantii keentu hinetti dirqama khidmaa qaba. Nuti inni gooftaan jabaan waa'ee jaara lamaanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Bakki kun tolu malee diiniin akkamiin tola awwaamee kan dhagaha waamee kan argaa oola rabbiin keenyan jarjaru hundaa ijumaan laala ardiin waa hedduu baatti nama jallaaf qajeela nama maqaan islaamaa meeqa jira yaa bola haadha manaati jecha haadha abbaa isaatiin lola mee hinnaan illaa jedha kun gurrattuu yoom tola. Hundumaatu abara hoolaa namaa fi maleeykaanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Yaa obboleewwan kiyyaa dhaamsa koo na hubadhu haadhaaf abbaa kee dhaqee araarama gaafadhu akkatti tahaabanii si guddisa yaadadhu utuu si jalaan bahin dafeetee dhaqqabadhu yookaan si dura deemaa dafee waa guduunfadhu waan rabbiin si laaffiseen ta'a beekaddamadhu. Jannatachi barbaadadhu siin jedhan nabi zeiniin islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Ilmaan haqqi barsiisuun ijoollummaan dagatamnaan baay'een boodan qabamu ganama gadhiifamnaan maatii miti hawaasa miidha duraan diigamnaan kunoo sadarkaan haadha abbaatu wallaalamnaan Kan silaa Rabbiin biraa badhaafamuu kaddamnaan, abbaa duwwee ta'ee meeqatu abaaramnaan. Irraa dhalaatee zallamnaan abaaramuun shakkini, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Akka taane agarre akka taanu tolfannaa, waan wal yaadachiisuudhaaf kaanetti tarkaanfannaa. Bu'uura diinii keessaa dagatame qorannaa, dhaloota fuulduraatiif kottaa waa karoorfanna. Waan dandeenyutti oolfannee kaanis Rabbiin kadhanna, of jala laaluu miti fageessine waa yaanna. Akka ilmaan keenya bakka gaarii geessu barbaanna, akka nuutarra taane ta'urraa na jabaafna. Kana himne walii dhaamna, milkiin harka Rahmaani, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa sidiini. Akka ofii mudanne ilmaan hin taasifannu, kanaafuu ilmaan keenya diinii adaalchifannu. Daa'imummaadhaan qabni akki abarsiifannu, kanaaf fiixaan baafachuuf bakkeerraa ka'uu qabnu. Haadha ilmaan keenyaate kan dura qopheeffannu. Bakki nuti yaaduu qabnu asitti haftee dubbiini, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini.